isaa ol fudhata, du'aadha ol fudhata. Waraafi'uka ilayya jedha. Bakka tanatti waraafi'uka ilayya gaafa jedhu kana Ustaaz hin sheekh banatin sheekh hanga sheekh nan fixadhu gaafatin waan takkallee gaafii anan si gaafadhe nan gaafatin deebiste anaa gaafii tana Yoo isin gaafin gaafate. nan fitin gaasi hin kutin gaa oyi gaasi buleesu maayika qabadhu gaa hanga nan Mutoofiikii daqiiqaa hanga tana kabajaan mutoofiikii naa afaan addunyaa kennani. hunda naa jijjiiraan isin hin jeenaa isin gaafate naa Obboleesso siif jijjiiraa dafa. jirjiira anaa si jirjiree siif as kennaa qaqqabadhu Dafa boleesso. ayyee Hin ayyee jiru dafa afaan ayyee. addunyaa hundatti nuti afaan addunyaa jalan bulluudhaaf Obsi maayika obsi qabadhu. gaa Hamza haa fixatu obsi haa fixatu Bomaal inni. taate boleesso. Duuba gaa ammoo inni mutawaffiiqaa kana nuti ka itti bullu alhamdulillaahi rabbil aalamiin. Nuti Qur'aana gartee akka itti fassarannu qabna. Akka itti Rabbiin akka itti nabiin keenya itti nu barsiisan akkasuma wajjin Qur'aanni lukaa afaan Arabaatiin bu'e malee afaan addunyaatti miti. Afaan Ingiliffaarraa itti hin dalagan. Qur'aanni lukaa afaan Arabaatiin bu'e. Mutawaffiiqa gaafa jiru kana eegga ajjeechatti fudhatte taate maaliif waraafi'uka ilayya maaliif jedha tokko kana lammaffaa rasuulli rabbi alayhi salaatu wassalaam rabbiin quraana kana nabi muhammad irratti buusee tafsiira kana sahaabaa yeroo barsiisu akkam jedheeni isaan du'e jeetti moo du'atti fassare moo maalitti fassare? Yoo lakkii Nabi Muhammadiin hin fasarre yoo kajeettu taate ergama Rabbii kijibsiiftee jirta ani immoo ragan sii kenna. Akka itti ergamaan Rabbii darasaa fuuldura taa'ee tafsiira kana ma'anaa itti hiikanii hiikkatti kennan ragaa gadiin kennaaf. Xayyib. Eeganaa oofee oofee waraafi'uka ilayya maaliif bakka tana Hamzaan dheesse bakka tana laala laala reefuun tana yeroo waa dhaggeeffannu waa xiinxallu waraafi'uka ilayyaa kana akkam goota Mee mutawaffiiqaa itti dhiisa. Waraafi'uka ilayyaa kana akkam goota maali hiikkaan isaa? Du'aadha ol fudhe ol fudhata. Hattaan ilmi namaa yeroo rafu manaa baan akka gartee du'aatti hillaa hillaa hillaalamu yeroo rafu ilmi namaa. Ilmi ilmi namaa akka du'aatti hillaalamu. Rabbumaan nu dubbate quraana keessatti Rabbii lubbuu takka wallati lam tamut fi manaamihaa ji'ee dubbate. Kanaaf akkam goota? Gaaffii akka Adeero kana nuuf deebisi Hamza. garee isaa taate Dhageessee inni jiru. gara inni ati walumarratti si dabala walumaan si dabala isatti. Nama Maali? laal akkanan siin jee kana afaan mee Obsi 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 sa'aatiin siin qabnaa bakka obsi qophaa'ame obsi hanga obsi fixatte obsi afaan marti naaf fixatte obsi deebi. obsi obsi obsi.